mucayyoo dahuudhaaf guyyaan 5 hafee fi beellama guyyaa 5 qabattee jirtu kuni keeka nyaachisaniitu lubbuun ishii darbee jedhamaa jira. Egaa akka sagalee waraabametti jechuudha. Ijoolleen kun lamaanii hiriyaa turan. Kanaan dura hiriyaadha turanii. Wal lolaniitu addaan bahanii jiru. Sababni isaan itti wal lolanii addaan bahanittis mucayyoo tokko mana madaamiitii baasanii sababa mucayyoo sana mana madaamiitii baasanitti dhaga. Egaa kan isaan wal lolanii adda bahanii yeroo dheeraadhaaf wal lolanii adda bahanii booda isheen kun heerumtee waggaa 13 biyya Arabaa turte jedhamaa jira. Heerumtee kun akkuma isin argitan suuraa irrattidha. Heerumtee jirti. Ulfaa ji'a 9 darbeeraa dahuudhaaf guyyaa 5 beellama qabdi. Egaa obboleettiin kun keeka fiddee nyaachiste jedhamte kuni bilbiltee fi ati amma dahuu kaateetta. Kanaafuu dhiifama sii godheetiin jira. Dhiifama naa godhitii jettee dhufeensi dubbisaadhaan keeka fiddee dhufte. Keekii sana fiddee gaafa dhuftu mana sana keessa ijoolleen durbaa 2 dubartoonni 2 jiru. Ishee kana faana jechuudha. Hiriyoonni ishee mana sana keessa jiru 2. Booda keekiin kana fiddee dhufte. Isheen kunis ulfa waan taateef bilbilaan itti haasofteetti dhiifama gooteetti waan ta'eef keeka fiddee dhufte. Keekni egaa yaa akkuma gammachuutti ilaalama garaatti baatti mitiire baga gammaddeedha. Keekiin sun muramee ijoolleen kunis nyaatanii isheen ulfaas nyaatte. Isheen garuu nyaachuu diddee jedhan. Kanammoo eenyutu odeessa seetan beektu ijoollee lamaan sanatu odeessa warra keeka nyaatee dhukkubsatee fayyetu odeessa eessaa dhufee akka hin jenneef. Booda keekii kana nyaatanii ituma nyaatanii jiranii ituma akkanuma taa'anii kufan of wallaaluu jalqabanii kufanii arafaan afaan keessa yaa'utti ka'e. Booda of dadhabanii kukkufanii erga of dadhabanii kukkufanii egaa qoricha qabaa. Isheen ulfaa kun immoo garmalee matti ta'e ulfa mitiire garmalee gaafatti ta'u ijoollee isaan sun hin kukkufan malee of beeku hin argus garuu dadhabaniiru lafarra gangalatu. Egaa qoricha namni nyaatu akkam ta'a lafarra gangalatu. Ishee kanus kuftee isheen ulfaas erga kuftee isheen kun immoo dhaqxeerra teessee jedhan ijoolleen kun dhaqxeetu garaadhaan gadi gombisteetu dugda ishiirra teesseedhanii hammanaan ishee kana erga akkana gootee booda abbaan manaa ishee immoo bakka hojii jira jedhan. Abbaan manaa ishee bakka hojii jiru sanatti itti himtee itti dawwaltee waan hundumaatti himtee bakka sana baddee jedhan. Isa booda ijoolleen isaan kun of beeku halkan sanaa akkanatti dhukkubsataa bulanii baay'ee dhukkubsataa bulanii isheen kun hin dandeenye. Booda mana yaalaa dhaqanii ijoollee isaan kun dhiqamanii achi fayyanii ka'anii fooyya'anii jechuudha. Isaantu odeesse. Anu girrimna jedhee kana hunda eenyutu odeesse reeyyii jedhee tun barbaadu sagalee isheen tokko waraabdee ergite dhage. Sagalee isheen tokko waraabdee ergite dhagahee akkanatti isaan sun lamaan sun fayyanii bahanii kana haasa'anii argaa turre garuu hin dandeenye nullee irraa dhowwuu hin dandeenye yeroo isheen irra teessu gadi gombistee irra teessu illee argaa turre jedhanii. Isa boodas bilbiltee akka abbaa manaa ishiitti himte sun hin dhageenya jedhanii ijoollee isaan suni. Isheen kun egaa akkanattiin haatis mucaanis lubbuun isaanii darbee akkasitti laayifirras dhuftee jedhanii laayifirrallee dhufteetti ani ijoollee isaan kun waan godhan dhabnanii eenyu bira mubaarak miti eenyu bira dhaqanii laayifirratti dhuftee turteedhanii. Ajaa'iba bar kana godhee kee namni akkamitti laayifirra dhufa biyyeessus dhugaa taanaan warri wanti kun jechuudha. Dhugaa taanaan innaa anoo baay'ee tokko nannee dhugaa waaqaa sinnaataniittu nannee maayini
Mee nama dubartii ulfaa ijaan ilaaluu hin sodaattanis? Annan sodaadha Yesuusum keessattuu garaan baay'ee guddataadha taanaan ilaaluu isaayyuu nan sodaadhaan. Dhugaa waaqa ofirratti argeera waan ta'eef baay'een sodaadha ulfa garaa guguddaa ilaaluu jechuudha. Kan akkana gochuu mititi. Namni akkamitti waqtii akkanaa eeggate akkas nama godhaa Geetaa Yesuusum dhugaa taanaan jechuudha. Wanti kun dhuguma akkas taanaan egaa lafaa ba'ee immoo hin odeessamu dubbiin waan isin beekuu qabdanii dubbiin lafa keessaa fatalag jedhee hin bahu garuu itti hin daddabalama. Ilashee kana qabadhaa. Waa hin daddabalama malee orijinaaliinsa lafa keessaa hin bahu. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf dubartii kana harki ishee danda'ee qorichatti gootee dubartii haadhaaf ilmoo akkanatti qoricha nyaachistee taanaan Yesuusum ani hin beeku. Dhugaa waanuma ishee eeggatu ani hin beeku. Kun addadha. Kun addadha. Lubbuu nama lamaatis dubartii ulfaa namni even akkana godhuu miti. Magaala keessatti dubartiin ulfaa akkamitti akka isheen kabaja qabdu an argeera. Baadiyyaatti illee namni iyyuu isheen kabaju. Akka magaala xixinnaatti namni dubartii ulfaan kabajuudha argeechittis. Magaala guddaa taanaan garuu bakka ulfatu dhufaa taanaan namni si fuulduraan darbu habiibti. Si fuuldura namni hin darbu bakka zau jedhee namni darbi jedhee dhaabata namni kamu ati darbe si dabarsa. Waan ta'e sirka jira taanaan abadan namni si hin baachisu si hin qabadhanii giddi si kadhatu. Bakka si faana deeman machitti si hin gargaara. Taaksii taanaan namni yoo ati gana achi jiraatte situ fuuldura seena. Filattee iddoo barbaadde teessa. Iddoo kamittillee jalqaba. Iddoo kamillee deemi jalqaba situ keessummeessamu. Dubartii ulfaa waan ta'e godhu miti kabajni ishee addadha. Namni garuu yeroo kana eeggatee Geetaas haati jedhan haati mucayyoo duute kana of wallaaltee jirti amma yeroo kanatti. Of wallaaltee mucaan kun akkasiin taane jettee jirti. Waggaa 13 turtee kaatee amma reef gaa'ela godhattee jechuun egaa beekan suuraa isaanii argeera. Suuraa cidha isaanii argeera. Reebee Yesuusum ajaa'ibadha. Ajaa'iban siniin jedha. Ila dubartiirraa of eegaa. Maalumayyuu haa ta'u dubartiin seexana lamadha. Dubartii walitti seexanaan jedhe baqqa'ani. Maali qo'ee namni ammamillee osoo walolee waan barbaade ta'eeti yeroo akka kana akkamitti kana godha gooftaa. Darbeen nan jiraadha moo nan du'aani nama akkas godhe. Kan hojjuma of ajjeesuullee naa wayyoon akkas godhe. Dandeen jiraadhu kaasammuu koos kamiin hin jiraadha. Akkas godhe faanuma du'uudha garuu waaqayyo nama haa eegu waan akkasirra sinaa eegu. Ila dubartiirraa of eegaa abadan dubartiirraa of eegaa dhugaa waaqa. Garuu namumatu nama gargaara dubartiiwwan nama gargaara dubartiitu gargaara hin beeku ani hin beeku dhugaa